Sakalee Waaqayyo keessaa kan dubbise macaafa Ermiyaas raajichaa boqonnaa 30 lakkoofsa 8 kaasee dubbise. Macaafa raajii Ermiyaas boqonnaa 30 lakkoofsa 8 dubbise. Ammallee dubbii kana nan dubbisa akka jedha. Ani guyyaa sadatti waanjoo mammasaa irraa fuudhee nan caccabsaa, hudhaasaa bishaan irraa nan qotaa, si'achoormee garbicha isaanii godhatu. Isaan ana Waaqayyo gooftaa isaaniif akkasumas mootii isaanii isaan sanyii Daawit keessaa isaaniif kaaseef in hojjetu jedha. Mata dureen koo guyyaan Waaqayyo hin ga'a jedhee nan dubbadha. Akka ta'e ani guyyaa irratti waanjoo morma keessa irraa fuudhee caccabsaa'e amma akka jechuun saba kanarra waanjoon akka jiru hubachiisa. Waanjoon kun akka barbaadan akka mul'atoo fi akka darboo fi akka kaayyoon akka hin taane gara barbaadan irra kan ta'e. Egaa waanjoon kun maal jennaata? Irree mootii Baabiloon. Irree mootii Baabiloon. Macaafa qulqulluu keessaa warra dubartan macaafa raajii Daani'el gaafa dubartan akkasuma boqonnaa gaafa dubartan sadii warra dubartan dhiibbaa mootiin kun geggeessu argitan amma dirqamaan waaqa golbamaasaaf sagalee namni waaqa golbamaasaaf jilbeeffanne yoo amaduutu Daani'el boqonnaa 3 kudhanaa gaafannaa dubartan bifa waaqa golbamaatiif namni saganne abidda dachaa mormatti darbatama jedhe amma seera baasutti sun immoo yoo hin taane murtiin kun amma irratti kanaaf saaraan abdiinee kun abidda dachaa mormatti akka darbataman kan ta'e maaliif waaqayyoota guddaa waan eessattiisanii waan qasaaf akka sagalan waan barbaade isaan immoo waaqa keenya dhiibnee waaqa keenya sagan waan jedhaniif qofa abiddi dachaa morma qophaa'e itti darbataman haa ta'u malee abiddiin dhaame isaan jedhaman. Waanjoo jechuun waan kan nama qabu jechuudha. Waanjoo jechuun waan nama ibsu jechuudha. Waanjoo jechuun utuu deemuu danda'anii waan nama dhaabu jechuudha. Iddoo arguu danda'anii waan nama jaamsu jechuudha. Iddoo milkaa'uu danda'anii waan nama daangeessu jechuudha. Har'a waaqayyo sagalee kanaan waanjoo mana kee irraa hin cabsu. Mee waanjittiin cabaadha. Waanjittan morma keessa irraa fuudhee caccabsa. Argeera Waaqayyo. Waanjicha Waaqayyo targe. Sabi kun ija suuqa taa'ee ija Waaqayyotti ni ilaalina. Waaqayyo iddootti dhabde sanaa iddootti daangeffamte sanaa si baasa. Minaan baadha. Waanjicha irraa cabsa. Namni waanjoon irraa cabe ol jedhee deema. Namni waanjoon irraa cabe ija buuta. Namni waanjoon irraa cabe karaa namaatti argama. Namni waanjoon irraa cabe ofii mul'ata isaan geggeeffama. Kanaaf waanjoo mana keerraa, waanjoo gaa'ela keerraa, waanjoo abduu keerraa waaqa ganama kana hin cabsa. Hojjechuu jettee saggaassi qabee, barachuu jettee saggaassi qabee, gaa'ela dhaabbachuu jettee saggaassi qabee, guddachuu jettee saggaassi qabee, daangessee lafa barbaachifnetu bara kan sitti fide waaqayyo hin cabsa hin taana. Inni lammaffaa hudhaa morma keessa irraa kutaa'e. Namni waanjoo irra jiru gachinee deemu hojjechuun danda'an. Ija namaan guutuu ulaagaa guutuu hin danda'an. Malmala namaan guutuu hin danda'an. Hamma immoo qabde hudhaa morma keessa irraa kutaa'e. Macaafa qulqulluu keessa Saamu'eel yoo dubbifata Saamu'eel boqonnaa 1 yeroo baay'ee Haannaan hidhii ishee waan to'achuu haadha macaafa qulqulluu afaan ishee dubbatan. Hidhii ishee waan to'achuu waan Haannaan jettee kanatti hin boonsini qubatti ishee hin beeku. Gaaf tokko shiiloo tokko ba'anii addittaa isaan dhiyaatee itti jaalatu galii gammadanii akkuma kaleessa amaleeffatame Haannaan to'achoonni ishee gaafa haadhu eeliritti dhiyaatee eelir dubala guyyaan kun guyyaa nyaatanii dhuganii quuba waan ta'eef dubartii jala dhaqiitii yaadii horii of keessaa laatu kan dhaqiitii ol baay'ee qamiisa jennu ta'eedha. Sababni isaa amma nama machooftee qofa haadha hojjiise maali jennaan hidhii gochuu malee hidhii sagalee nageessisu yoo abbi gargaaru malee. Hidhii gochuu jechuun har'a dubbata jechuudha. Amma keessatti tokko godhaafne argee kan deemaa jira. Hidhii gochuu jechuun waa hojii tokko jira jechuudha.
naga matu tempo tu arra so tu ormata tu kan gada besa cetu denu karena tu denu pilih arra kini siapa yang nanti arra kamu kita ya luar pati siapa bagi dia anak ni bodoh kokam pilih apa yang dewa kayo anak rakan tu dewa kayo itu tu bukan anak mo wagai amma pilih anak rakan dia ini dia wamada wale alati dalam mo sabar terus cukup abri kata bicara angkat ni kan mau wagai wagai kena bapa naga bukan ibu persen lepas lagi lah wagai lagi lah wagai lagi bukan cahaya ada sama satu apa itu kalau satu apa itu itu wagai itu sendiri ada anda dalam bulan ini dia adalah kaya yang berlawan kewakannya anda wajib berdemosi di roda itu wagai itu kan beda itu bukan Anu cip, karena rangkang keitireni si wangku banget. Tireni si wanya tadi. Anak nu berjudan dia sudah tu. Nama dia terang kosir berjudan dia sudah tu. Ini ya berdekat sudah dia sudah tu. Mana ni? Ini tu bayar ada jadi berjual. Yo tengok, tinggal wang kamu nama kan keluar bah. Wah, apa lagi ni wah kau sepeda. Hari musuh tahu ulfeseri juga. Kalau nama lagi tu kalau ada jalan kaina, beram boleh kuah. Kita mampu ini kama, uang boleh kah? Wah, ayo akan mereka sudah. Wah, ayo hindu baiklah. Ini wah ayo hindu bah. Gatama ini wah ayo hindu bah. Kanabi, huda murna kesai ramalta. Kutai gabas ga huda cita cuma ni arrason jallo tai nafa cuda epo tafa cuda masano tataman kabata cuda warra batu fadam tu gola tigala cuda huda to orma ke sarra malta cita annan kan sidi bubokonna la marratte moro shana fasa katte wakayo be kada uftulumma ke sanim basna gadi busa olimpasa hati jolle baay'ee gadarraa kan laabboofteetti abduuni motor bargatteetti yeroo isheen jettee haasoftu jira achitti maaliif hidhii socho'e asitti maaliif arrabi dubbate naadhame gaafa tana ceebboo jira har'a moo waaqayyo ija guuchisa mee waaqayyo ija na guuchisa jedha mee waaqayyo yeroo qabadhaame hundumaaf guyyaa waaqayyo hin ga'a matarree kooti kun guyyaa waaqayyo hin ga'a Guyyaa waaqayyo warra bo'oon qubasiisa. Guyyaa waaqayyo warra dhokotan mul'isa. Guyyaa waaqayyo warra gachana deeman oola deemsisa. Guyyaa waaqayyo warra janamaa baqatan tarree namaatti baasa. Warra bifattan wangeela Maatewos boqonnaa 9 lakkoofsa 23 kaaftannaa dhibootani dubartii 21 kaaftannaa dhibootan dubartii waggaa 12 dhiigni ishee dhangala'ee argitu dubartiin du'e hundumaa dhiigni ishee waan dhangala'uuf namatti dhiyaachuu hin dandeessu yookaan awwaasa keessa jiraachuu hin dandeessu ija namaa baqachu fayyinaaf immoo yeroo garaagaraa fiigicha fiigaa dhamaatii guddaa dhamaa turte fayyina barbaachi hin taane gaaficha garuu manuma ishee teessee waa yaadde akkiidha qoodatti fooyya'u dhukkubi ishee tammaachaa deemedha birrii ishee bittee dhukkubi ishee tammaate innumna kee bitee jilba kee bitee yeroo kee bitee jireenya sitti addeessa irraa jalqabee sirraa sokka waaqayyoon numa sirraa sokka yeroo kee nyaate humna kee nyaate bara kee nyaate oomsha kee nyaate furmaata ta'uu kan dadhabee sokkayee waan hundumaa bitte waan hundumaa harka qullaafte garuu rakkoo isheetti furmaata argachuu hin dandeenye akka jette shaashara wayyaa gooftaa yoon tuqee maalan ta'a nan fayyaatti axxeetodhaam dudduubaanii xaxxee dhaqxe shaashara wayyaa gooftaa tutte yeroo sana maaltu ta'e lolaan dhiiga ishee maal ta'e wayyaasaa tutteef hin kadhachiifatte mitiin harkarra kaa'e miniin hin dhaabbate gooftaan akkee namni na tuqe jira humni fayyisuu na keessaa baheera
har'ame warra amanatanii gara saalaalanii waa hin ba'a. Gooftaan ka ganama kana waa siiba. Kan arrabsoo sirraa kaasu siiba. Kan ija si guuddisu siiba. Kan tarree namaa si dhaabu siiba. Kan ulfinaan ol qabee si lem siiba. Haleluuyaa. Waan salphaa miti. Dubartii kanaaf gooftaa keessa gaafa tole kan beeku waan salphaa miti. Yeroo dheeraa baqatte ganama. Yeroo dheeraa dabaa baqatte hawaasummaa. Yeroo dheeraa baqatte maatii sababiin isaa dhangala'aa deema dhiiga ishee. Birrii ishee bitte humna ishee bitte milkoom har'a garuu haga weedhe Waaqayyo. Guyyaan Waaqayyoo hin ga'a rakkina keetti daangaan hin ta'a. Iji guyyaan Waaqayyo naa gaadhime. Dabalee dhikaa. Warri isinirra bubbule warri isinirra tutture madaalliin waanjoon kan isinirra ture ol ba'uuf jettanii kan gadiittifamtan dursuuf jettanii kan durfamtan abjuun keessan kan danqame abjattanii arguu kan dadhabdan aggaamtanii qabu kan dadhabdan deemtanii qaqqabu kan dadhabdan lafi kaayyoof kakuu kan isitti dheerate bu'aa ba'iin jireenya keessan kan fixe guyyaa Waaqayyoo isinii ga'a. Sittan dubbadhaa dhaga'i guyyaa Waaqayyoo sii ga'a. Guyyaanni Waaqayyo kan kee ta'ee sii kaa'e sii ga'a. Guyyaa Waaqayyo. Haleluuyaa. Humna fayyisuutu maal ta'e na keessaa ba'e nama na tuqee jirannaan kaate ana itti ija guuchisaa. Ija guuchisaa. Nagaadhaan nagantala ko cubbuun kee siinifameera. Guyyaa gee. Haleluuyaa. Ija nama guuchisa. Kanaafuu dhaasaan maalaan godha morma keessa irraa nan kuta hudhamoodha jarri kun dubbatachuu hin danda'an miidhamaatu ukkaanfatanii jiraatu. Madaa'aa callisanii jiraatu. Utuu qeessa isaanii dhukkubsatu utuu jireenyi isaanii nyaatamuuti calleedhanii guyyaa eegu Waaqayyo isa kana arge. Waaqayyo isa itti gadditu argeera. Waaqayyo miidhama kee argeera. Mee Waaqayyo na argeera jedhe. Namoonni tokko tokko Waaqayyo nan beeku Waaqayyo nan argu Waaqayyo waa'ee koo maa dhiise lakki waa'ee kee hin dhiifne itti dhufaayira. Mee iji Waaqayyo sii dhufaara nama si biraan. Inni Waaqayyo dubbatee jedhime. Dubbiin afaan Waaqayyo jedhime. Innati gurraan nageesse jedhime. Ija godhatee jedhime. Lubbuu godhatee jedhime. Asbaa jedhime. Kanaaf iyyuu jedhime. Lolaaf. Ololaaf. Iddoo gad hin dhiisin. Kaayyoo kee. Isa qabattee kaate. Addaan hin kutin. Itti fufe ishee sadii. Isa dhumaa kakuu baatee dhufe yoo si dhabe turuu miti kaa. Kakuun gaafa dhufu iddoo mana makaatti nama barbaada malee kakuun waldaa dhufe kakuun waldaadhaa nama dhabe gabaa kee nama barbaacha hin naqu. Haleluuyaa. Sadaffaa si'achi ormi garbichi isaaniin godhatu. Si'achi mee si'achi dhime. Kun natti tolana baay'ee natti tola. Si'achi ormi maaliin godhatu? Waggaa 70 garbooman ingaa jedhe Waaqayyo. Si'achi hormi maaliin godhatu? Garbichaan godhatu jedhe. Mucaatu garba ta'e. Israa'eloon Waaqayyoo fi mucaadha. Baabilooniif immoo garboota. Haleluuyaa. Amma waan si garboom sarkaan baata. Kana booda dhukkubi garba sin godhatu. Iyyumi garba sin godhatu. Rakkinni biyya ormaa garba sin godhatu. Waaqayyo isa si biteessa shooggana sirraa kaasee bilisa si baasa. Me Waaqayyo birmaduu na baasaa jedhi. Dabaliyee dhika. Itti dabaliyee. Si'achi ormi maal sin godhatu? Akkeedhan. Seera boqonnaa 3 lakkoofsa 7 dubbiftan. Saba koo gadhiisi. Museedhaan akkee ani iyya saba kanaa dhaga'eera. Rakkina isaanis argeera. Dhiphina isaanis beekeera. Saba kana furuudhaaf ani gadi bu'eera. Maal ta'eera? Maal ta'uuf? Baasuudhaaf xuubii dhiituu keessaa arrabsoo keessaa baasuudhaaf maal ta'eera? Waaqayyo ganama kana sagalee isaan gasii bu'eera. Ulaatti nyaatamte si baasuuf. Waan si liqimse keessaa si baasuuf.
dukkana si tulfaate gaasi baasuuf waaqayyo gadi sii bu'eera. Du'a akka tasaa hin duutu ati. Bineensi si nyaatu si. Nama kolfaan taatu ati. Deemtee baatee karaatti naftu ati. Waaqayyo falmii sii kaaseera. Sagalee isaatiin si falma. Kakuu isaatiin si falma. Waadaa isaatiin si falma. Ergaa isaatiin si falma. Le waaqayyo gadi naa bu'eera jedhi. Dabali jedhi maaloo. Hallelujah. Si achikko hormi garbicha sin godhatu. Abbaa keef hojjetta. Gaafa waanjoon sirraa qabu, gaafa arrabsoon sirraa ka'u, gaafa ceephoon sirraa ka'u, nama achiin dhaabattee qooqii faarfannaa siif dhufuu dide qofaa si faarfachiisa. Qofaa si faarfachiisa. Faarfadhu si godhaam. Ilichi si godhaam. Gaafa mul'ata keetti walitti baate. Gaafa kakuu keetti walitti baate. Gaafa dheebuu keetti walitti baate. Waaqayyo afaan kan biraatti dubbachiisu jalqaba. Si'achi warmi maal isaaniin godhatu? Isaan jedha arfaffaan isaa ana waaqayyo gooftaa isaaniif hojjetu. Eenyuuf? Kana booda waaqayyoof hojjetta. Rakkinni isin ergattu. Seexanni isin ergattu. Dhukkubni isin ergattu. Biyya lafaa isin ergattu. Ati kana booda hojjetaa waaqayyooti. Hallelujah. Yesuus jedha. Mina waatota haadhaame. Dabalaa haadhaame. Itti dabalaa ammayyuu. Arraa jalqabee wanti si gammachiisu harka kee haa galu. Arraa jalqabee wanti si boosisu sirkaa darbatamee wanti si kofalchiisu harka kee haa galu. Wanti si gaddisiisu biraa fi wanti si faarfachiisu harka kee haa galu. Boojuun adda harka kee haa galu. Misraachoon harka kee haa galu. Dhugabaatiin harka kee haa galu. Isa caalutti milkaayi. Barruu kee waan haaraa galcheera. Isa namaan qabame harka kee galcheera. Seexanaan qabame harka kee galcheera. Waan jicharraa jalqabee mana keerraa cabu. Dhala keerraa cabu. Gaa'ila keerraa cabu. Lafa rakkinni ishee awwaale cabsadhu bayi. Lafa haalli siroosii cabsadhu bayi. Humna Yesuusin humna godhadhu bayi. Balballi hojii sirrattaa banamu. Balballi gaa'ilaa sirraa banamu. Balballi bizineesii sirraa banamu. Faayilli kee awwaalame olaa ka'u. Dokimentii jedhamate olaa ka'u. Achuun kee maseenii haa deebi'u. Boojuun kee liqinfamee haa tufamu. Kan kooti kan jettu iyyii galateeffadhu.